dadda namichi jeettii dhuunfaa bitatee jira mataa isaatiif. Ifiif jeettii dhuunfaa bitatee jira. Anytime he is ready to fly. Bararuudhaaf qophaa'ee taa'u jira. Khatti gaafatamu khagatii khafallu gatii isin kafalchiise ifii baafachuu deemaa jechuudha. Waan qabu guutuu baafatee jira. Ijoolleen isaa duraanuu takka achi hin jirtu. Jaartii dantaa urraan qabu nuti zinnaashiifuu ganaadha agartee sagalee ta'uu ta'e. Firii zinnaash jennee ganaadha agartee isiifuu sagalee ilmaan isaa hunda baasanii jiranii jechuudha. Ifii mataa isaatii private jeettii bitatee jira jechuudha. Anytime sa'a fedhetti ol ka'ee seenee bararaa jechuudha. So isi warri arra gartee ummata keessan keessa jiru poolisoonni raayyaan ittisaa kaadireef kaabineen dheeraan fedhe bakka itti dhaabbatu qaba. Dheeraan fedhe bakka itti dhaabbatu qaba. Ansiifin himu. Wayyaanee aangorraa buuti jee namni yaadin jiru. Ameerikaan guddoon siyaasa addunyaa tana naanneessitu wayyaanee aangorraa buuti jettee yaan. Rabbiin gahee dhaabbu jee. Namichi kun yeroo gabaabaa dhaabbachuu ta'a. Waan du'ee wajji kan duune dhaamsa sheekaa butaa kana furadha. Shergodhaa waliin naagaa kaadirii hunda biraan gaa. Sigale. Kaadirii hunda biraan gaa. Namichi gartee nama ilmoo isaa irra kaayyate wallahi jaartii isaa san taciisu jirtu khayni baqannaan jiru. Nama namummaan takka itti dhagayamtu miti. Nama namummaan takka itti dhagayamtu miti. Soo kaadireef kaabineen ifi eeggadha. Mindalleen qabdan. Keessattuu milishaan fa'aa mindaa gaarilleen qabdan. Jiruu gaarilleen qabdan. Poolisoonni mindaa gaarilleen qabdan. Jiruu gaarilleen qabdan. Raayyaan ittisaa jiruu gaarillee mindaa gaarilleen qabdan. Waan hin jirre jecha ummata keessanii wajji xiiqiin galina. Hangi isinii kafalan sun ammaas ummata isin tumtan cafa ixan ajjeesi torchi isin goosisan kanarraa guuranii isinii kafalu jiran. Sigale. Isinii kafalu jiran. Saniifuu awwanniin isin hinjuu wanniin isin kadhadhu ummata keessan sigale ummata keessanii wajji waliin dhabina ummata keessanii wajji waliin dhabina wanni ummata keessan isinii gahan jirtu wanni ummata keessan isinii gahan jirtu isini ka ummata kana keessatti hafuu ta'a. Ta mangistuu ilamaaram yaadadhuun siin jedha. Mangistuun ifii kufeeti ifii kutee jeneraalli isaanii wanni isaanii hundi ichitti haftee jechuudha. Isin kophaa teeysan ummata keessan ollaa keessan gosa teeysan sigale fira keessan kana hunda gartee namicha kanaaf jecha itti roorrisu jirtanii jechuudha. Wanni jijjiiramne jirtu. Wanni jijjiiramne jirtu. Saniifuu doktoroota roorrisu ulee namicha kanaa taatanii doktoroota dha'u barsiisota dha'u barataa dha'u nama mirga fi gaafatu dha'u mirga gartee heera Itoophiyaatu si hayyame mirga uumamaa si hayyame sigale mirga kee gaafachuuf mirga qabda sigale. Abbaan fedhe mirga keessi daangeessuu hin danda'u. Uumamaan rabbi mirga sii kenne. Sigale. Mirga uumamaan rabbi sii kenne abbaan fedhe sirraa murquu hin danda'u. Warri faarsee bulalleen beekadhu. Lal nuti warra isin ijaaree beekadhu. Warri arra faarsee bulaa taatee gartee qaallicha kanaa dubbachuu jirtu cufti gartee faayidaaf namicha kana jala yaati malee wanni namni dhufa qabu lafee qabu namicha kana jalatti hafe hin jiru. Ansiifin hima. Yoo xiqqeesh takka waa tuqush jaan gartee ta biraa oriitu qofa ta lubbuu kennituuf takka hin jirtu.
saniifu warri gajjirtan kun namni gartee ummata keessanii wal afaan isin kaa'u jiru namni ummata keessanii walitti isin naqu jiru namni ummata keessanii wajjin wal dura isin dhaabee afaan isin godhu jiru namicha kana jechu namni paartii isin jaalattan badhaadhina isin jaalattan balleessu jiru akka namni jibbu jiru hayyoota lagatu badhaadhinni akka hayyootaan badhaadhinni diina ta'u hagodhu jiru qaallicha kana mariin barbaadu wannummaan inni mariin furun jirtu biyya san keessa namni gaafii hin qabne hin jiru even shayxaanni gaafii qaba Itoophiyaa keessatti bakka tiyyanarraa fudhatte akkaminarraa fudhatte jee gaafii qabaa jechuudha shayxaana ol shayxaana guddaa shayxaanul rajiim san ta'ee argame jechuudha shayxaanni nama dhiisi shayxaanni gaafii qabaan siin jedhu digale gana gaafii shayxaana deebitu jennee qabsaa'u teenya namicha kanarratti gaafii barsiisota gaafii doktoroota gaafii hayyoota gaafii hojjettoota mootummaa dhiisii gana gaafiin shayxaanaatu namicha kanarraa akka deebitu qabsaa'u teenya sigale mootummaan tokko yoo siyaasaan jalaa uratte mee abiyyimma miidiyaa irratti ol bahee ibsa fedhe yoo baase ni kijibaa malee sigale namni ibsa saasan ibsa jee gurra kana qicatu ni jira hin jiru jechuudha siyaasa jechuun kana si jalaa uratte jechuudha public trust amanamummaa ummata biraa dhabnaan gartee wanni siyaasa jedhamtu game is over game is over taphni dhumate saniifu kun siyaasaan du'ee jira waan du'ee wajjin du'ina kun bareega du'e amata sadi dura du'e bar akkamitti awwaalarra wal fixu jirra malee janaazaa isaa hunda salaannee khafannee qabrirra geessineeti akkamitti awwaalarra wal lolu jirra fuula gaggaragalchinee awwaalamu ol garagalchinee awwaalamu shayxaanticha kana akkamitti awwaalaa jechuurratti gartee namni wal mormaa jira malee kanaa ganaa fayyee siyaasa biyya tanaa jaaree fuuldura sosoosaa gubii gati kanaa jecha dhaabbattee gartee lammii kee fira kee gosatee ganda kee sigale sabaa sablammii wajji wanni wal dhabduuf hin jirtu jechu warri qawwee hidhatee deemuuf hin dhaamsa kana dhaame sigale warra namicha kanaaf ulee ta'ee ummata kana rukutu jiru gartee teetiifuu garaa guuttattee hin qabdu buddeen tokko nam sagalee walitti dura buusu jiraami akkasare ifii quufaniiti gartee xibsii tanaa fi gartee kitfoo fi foon jiraa kana gartee kanaan mataa gara if galchaniiti ati kasare buddeen tokko si dura darbanii deemiiti abalu jeesi deemi abalu qabii fidi siin jedhani maal goota hangasii jecha nama kee qabdee fidda waa'ee sigale dammaquu qabdaa jechuudha gaafii barsiisota doktoroota cinaa dhaabbattanii gaafii gaafachuu qabdanii jechuudha doktorootaa fi barsiisonni yoo if duuba deebitan ammaa isin dhaanii dhuu eegale kun namichi nama gaafii beekuu miti nama marii beekuu miti sigale waboon lubbuu isaa kennitee hoogganarraa hangatti aanaatiin biyya alaa kanatti osoon hin hafin dhayxee meesiif ergamna nu mari'achiisii ummata kanaaf nagee buufnaa ummanni keenya haaraa galfatu sigale Oromiyaa marratti aangoo nu qoodi federaala nuti kursisi jala qabna malee sirraan barbaannu ja'aniiniiti gartee hin barbaadu jee guysee jechu wadallootiif harkarroon ichi naqadhe tana malee hin barbaadu jee nama akka nama yaadu hin barbaadu jee guysee jechu itti aansuudhaan barsiisonni qoonqoon nu fixee dhaabbannee waa katabuu dadhabnee marrimaan ol nu harkifata jennaan isin gartee qaallicha kanatti ergee eenyu gaanarraa himi ministeera barnoota itti ergee arrabsisiisee jechuudha isin barsiisota isin waraqaa hin qabdan warra ari'amuu deemu warra maarreeti biraanuu naggaa itti ergee arrabsisiisaa ture jechuudha
amma doktoroota gaafii gaafate doktoroota jechuun warra gartee hayyoota beeytota namni biitii sun dhaabbattuun gartee doktoroota kana asumaan doktoroonni yoo faarsee bulaan tokko fayyaa dhabee dhufe naaqimna warri arra isirra duulu kun hoggi inni farshoo quufee gartee inni albaatiif irra yaasaa dhufe ariyaa alatti abiyyaa isinaa himuujaa ariyaa gaafa inni gartee farshoo tana firra dabarsee iyyaa dhufe faarsee bulaa osirraa isin arrabsu kana ni beeytanii gaafa inni gartee asii dhufee naa hime isiniin jee ariyaa naa isiniin jee kuyyoo fayyillee biyya balleessa malee bu'aan inni qabu hin jiru. Saniifu hayyoonni keenya wanniin isiniin jiru wanniin isin kadhadhu gartee gaafii teessaniif duuban deebina gaafiin teessan gaafii mirgaati. Kursirraa nuu ka'e jechaan hin jirtan waan nyaannu barbaannaa jechaan hin jirtan. Waan nyaatan kan ammaas jireenya haqaaleesse lola kana. Nagaya yoo hin buufne gartee jireenyi gartee kana caalaa qaala'uu ta'a. Biyya lolarra jirtu Ameerikaan gaafa Iraaq loltu san asii ekonomiin hundi caccabtee jireenyi namatti wanna ta'e namni huujee lolli sun dhaabbannaan Ameerikaan bakka duritti deebitee jechuudha. Biyya lolli keessa jiru keessatti mindaan dabalamee dhiisee wanni inni sii godhu hin jirtu jechuudha. Yoo nageenyi hin bu'in yoo nageenyi jiraate nyaattee dhuyda. Yoo nageenyi jiraate gartee bobbaatee galta. Yoo nageenyi jiraate waa gabbaatee bitatta. Namichi maas gartee nagaya buusuu hin barbaadu. Mootummaa waliin bu'insaan jiraachuu barbaadu jechuudha. Wanni nagaya jedhamu gurra kanarra isa yaatu. Saniifu ummanni keenya namicha kana ija takkaan firraa laaltanii namni rakkoo qabu isa qofa. Hattuu ijaaree gantuu ijaaree namni gartee ummata ficcisiisu jiru isa qofa. Inni yoo qote Oromoonni kasaartii Amaaraan nu dhufa mitirkishoon nu dhufa Amaarri yoo dhufe maal fida? Maal fidame? Watak waan amma gartee warri dur qawwee gurguratee shanee keessaa yaa'e biyya alaa tanaa taa'ee haasa'u tanan dhageeffatanii jiru warra qawwee gurguratee yaa'e. Yoo jarri kun biyya qabate nu dhumattee biyya san dhaynee ilaaluu hin dandeenyu gartee nu beekanii fuula nu beekanii oppiidiyoon gartee haa qabsaa'otaas way beeyti. Nama hunda haa qawwee gurguratee si yoo dhaqee han qabsaa'oo jeen qabsaa'uma jettiin si galee. Oppiidiyoon bar nama Jaawar Mahammad Arrabsaa wanti Geetaachoo Raddaa faarsu bara. Si galee. Jaawar Mahammad jechuun nama gartee waan hin jirre oppiidiyoo baduu haate badinsarraa hambisee qabsoon tun Oromoo harkaa bahuu caalaa hireen tun Oromoo harkaa bahuu caalaa jarri jaarame jaruma kana isaanitti haa kennu jee osoorra duulamuu raabaadoor irratti qat godhee Oromoo amansiisee isaan jala deebise kursii tana jala qabna jee asii biyya gale si gale gaafa kaan dhufanii halkan marsanii baareessanii achi firra ari'anii jechuudha. Oppiidiyoon nama akkasiiti jechuudha. Saniifu awwanniin juu wanniin isin kadhadhu doktoroota wajjira biitii doktara hin qabne biyyaa miti. Biitii barsiisaa hin qabne biyyaa miti. Andugaan siin jedhu. Hattuun biyya guddatte hin garre biyya kasaarte malee. Durriyyeen biyya jaaramte hin garre biyya kasaarte malee. Biitii kan jaaramtuun barsiisaa hayyoota, doktoroota, profeesaroota kanaan biitii jaaramti jechuudha. Kana beeleysaa hattuu sirni badhaasu sun sirnaa miti jechuudha.
بو إلما دوفا بر إلما دافي بر أبان بر خون كيامتي أي سمني بيجاني بر إلهموزا خون كينيامتي سيالي خبي يديكو خبي يجارو كينيا مالي قصب ديكو أرى أورموني في غند والكوتي غند بيرو خوتي غوسو والغورو تنجرتو سيالي harargee dur gosan beeyne oromoo taanaan obboleetti siin jettu amma gosatti harargee wal afaan dachaase kun abal waliin jette harargeen sadarkaa sanitti oromoo tana diigee facaase osoo dandeega dafnee rabbii nu dhaqqabee ifi dhaqqabne malee dafnee ifi dhaqqabne malee silaa bar diigamnee kaanee bara سلابني كاني سيقول سنيفو أورومون يو أبيجي خوتي مالتو يو أبيجي خوتي بدأ دينادوف دوغان سيما نمي تايم مريحتو فيها چراكا با نمني كم مري أن نمي چنا مدور قال چخان جلا مريتين سيما سيقول قال چخان أمازنو چالا نم تكو نمني تلفه بردو كنا برا إنين جرسن نجرا جنة أسبابني ونما إسا جلاياتو بوانغرا كوها جلايان سينجي دوغان سيمان يو تكش تكتش واجان براخوتي تكالي شفتي باسابورا سيخي شخاتي تتيسين سينجي باسابورا في كبدير ربتي تا باسابورا كبد تنقبني هو أكمتين بها حالا مجيفتي تيشي تتاو جرتي يجو سيقالي بواتك واني قرتي ما isa jalatti hafeen jiru waan amma gandaalizimii waan gandaalizimii waan gandummaan qabsoof iddeetana tun numaa keessa jirtu muraadii tun seenaa isin qabdu beekumsa siyaasarraa isin qabdu galee gandaa baluuti jennaan isin baqqaash siyaasaan isisan tun waan hedduu siyaachiftuun qabdu bira kuti so saniifu wanni magartee isa jalatti hafe waan garaatii fi waan gandaalizimii yaatu tana malee namni siyaasaa beeku siyaasaan namicha kanaan tarkaanfachiifti fuul dura nu deemsifti ji'ee namni beeku gale tokko agartee qaalicha kanaa wajjin dhaabbachaa jiru jechuudha gale tokko itti aansuudhaan tatumura hayyoota keenyaaf hin dhaamsa qabaa hayyoonni keenya waraana kee jabeessu qabda biyya takka kan bulchituun humnaan siyaasaadhaan siyaasaa san bira humniti jiraachuu qabdi humniti sun eenyu wabu marroo dirribaa fa'a gale mariin guddoon biyya alaa tana qophaa'uu qabdi waan kana irratti durirraa qabeetumaan deebi'a wannitti namicha du'ee kafannee janaazarra salaannee qabrirra geessine awwaalarra wallolu jirruuf hayyoota keenya afaan ta'u jira jechuudha tokko taanu bilisoomsaa jenne isin daddabne tokko taanu gabroonfadhaa bakka warra kaayyoo harkaa qabu warra fedhii sabaa guutuuf halkanii guyyaa gartee gaaraa fi dheebuu fi caamaa bona keessa deemu siyaasaa isaanii tolchuuf qabdanii jechuudha siyaasaa yoon tolle waraanni bichaan bu'aan qabu waraanni kan amma qaallichi kunuu gartee shayxaantichi kunuu halkanii guyyaa leenjisaa oolu kun maana gembuuf ni miliyoona meeqa leenjisu jira waraanni bu'aan qabu siyaasa hayyoonni siyaasaa kana tolchitanii tokkummaadhaan addunyaa tanarra deemtanii gurguruudhaaf dura wal idduutti hayyoonni gattaa'ee mari'achuu qaba hulaa cufatee wal cafaqee warrigee sigale raasee aana wal baasee sigale dhadhaa bahuu qaba aanaan sun sigale yoo waraana laali qaallichi kun ilmaan namaa dirqii wali qabee guyyuu leenjisa maaliif nagaa buusuu hin dandeenye siyaasaa isaatu kijibaadha siyasaan isaa harkaa facaatee namni tokko yoo siyasaan wayyaaneen bar osoo diinagdee qabdu osoo waraana qabdu osoo cimina qabdu siyasaan isii bichaan
jalaa facaanaan ummanni gartee amantii irraa dhabnaa wayyaaneen kuttee bar kun hin jiru waraana walii qabee asii footoo si garsiisu kana waan guddatti lakkaa'en kun ijoollee ummataati way inni daddalee fidu jira ijoollee ummataati bar haadha abbaa isatti qawwee dhukaasa sitti hin fakkaatin kun yoo ati jabaattee haatitii fi abbee qawwee dura dhaabde sigale kun torbaan tokko hungu jechu kana gochuuf tokkummaa kee jabeessu qabda ijaaramu qabda nama ifi ijaaramee biyya jaara nama ifi ijaaramee sirna jaara nama ifi ijaaramee sabaa sablammii walii qabee jaara teetii ijaaramu qabda jechu kara humnaatiin ni qabda qabeenya ni qabda wali dhuftee ijaaramu maaltu si dhorke mee hayyoota oromoo kana keessa nama walirraa ajjeese ni jira hin jiru afaanii wal arrabsuun bu'aa rakkoodha rakkoo miti afaanii wal arrabsina rakkoon hin jiru arrallee wal arrabsina fuula durallee wal arrabsuu ta'e nama fi wal arrabsa rakkoon hin jiru sun walitti artan wal arrabsitan wal afaan dhuftan waan sabarra wal arrabsitan malee wasanni takka jaartiin isin wal jalaa fudhattanii irra wal arrabsitan hin jirtu jechuudha waan sabaa saniif tokko ta'uun yeroon isaa ammaa jechuudha waan dhufaa jiru kana gartee dura dhaabbachuudhaaf dheengaddaas 2008s osuma kana tokko taa janii isin kadhataniitu oppiidiyoon fudhattee arra oromoon gatii tana kafalu jirti jechuudha arraas kunoo tokko taa jenneetuma isin kadhachuu jirra wabolleen tokko taateeti ijaarsa tokko jala socho'uu jirti biyya alaa kana tokko taa walgahii guddoo yaamaa waan garaa keessa jiru waliif facaafadhaa abbootiin amantii abbootiin gadaa hayyoonni communityidha hogganoonni communityidha sigale hayyoota kana dirqiidha waliif finne hayyoonni keenya afaan tokko ka dubbatu wanni gartee sheyxaantichi kun sodaatu waraana caalaa nama jaarame sodaata yaada sodaata namni jaarame yaada fida waan ta'eef yaadni gartee isa kana kaasee biyya dhugaa ijaara waan ta'eef inni if ijaaru jira malee gartee biyya jaaraan jiru nama osoo namni asii dhumu masaraa jaarratu nama osoo doktoroonni gaafatu gartee khashlabbi wali qabatee billici jala deemu kun hoogganaa miti hoongeessa malee waa'ee kana gubaa gataa ilma oromooti mootummaa oromooti mitirqishoo oromooti maarree wajjirratti hin duullu mitirqishoo wajjirratti hin duullu adeero mana sarraa eegalii biiroon isaa hundi jara ati jettu kana bar manni isaa tana halkan inni gangalchaa bulurraa eegalii hanga biiroo isatti hanga gartee warra lolu bira dhaqutti jarri firaa bar intala dubrii ilma dubrii eessumaa kanaa bar kan inni biiroo guuttatee bira ta'a inni nuu mataan isaa maali yele mee ta'uuf maal siifite gaafiitam sii deebise afaan oromoo afaan federaalaa godhe finfinnee magaalaa gudditti oromiyaa godhe daangaa oromiyaatti kabachiise mee maaluma godhe eega aangoo qabate naa himi mee wohuma takka gaafii takka deebise Itoophiyaan nu bulcha maarree nu bulcha siin jan Itoophiyaan tamitan bulchu jiru barfaarsee bulaa warra shanee qawwee gurguratte taqabsaa'oo ta'e fi Facebook kanarraa eettu takka waan isin jettu laalamee jala yaa Itoophiyaan nutti qaatti Itoophiyaa bulchuu qabna jaa mee abiyyi bakka tan bulchuu jira finfinneen ala Itoophiyaan bar Bahardaar Itoophiyaa Maqaleen Itoophiyaa Matakkal Itoophiyaa Somaalee harri hundi Itoophiyaa bar mee finfinneen ala eessa bulchu Itoophiyaa tan bulchuu jirame Itoophiyaan nutti qaatti Maqalee baan bulchine yoo dhiira ta'e Bahardaar maan bulchine hay sun Itoophiyaa miti Itoophiyaan nutti qaatte Itoophiyaa bulchuu qabna maarree bulchuu qabna
Oromoon maal hogganu jira adeero kun Oromoo miti mootummaa Itoophiyaati akka isin jettan san yoo ta'e deemee Maqalee faa heeraa qabachiisu kunoo TPLF amma boordii filannooti muka finna qaajeeni digale kunoo muka finna qaajeeni TPLF maaliif deemee heeran qabachiif naannoo Amaaraa mana barumsaa tokko mee banaa jedhaniiti barsiisota hunda cafaqanii manni barumsaa guutuun nama miliyoona 5 olii barumsa malee tattaa'u jira maa dhaqeen qaba Itoophiyaa isin jettan sanii Itoophiyaan hunda xiqqaatte Itoophiyaa bulchuu jirraa jedhan Itoophiyaan finfinnuma qofa so saniifuu waan jaankii kanaa tagartee duraanuu qawwee gurgurattee baddee dhufte tana hin dhageeffatina uummanni keenya hayyoonni keenya ijaaramuun dirqama jechuudha. Ha ijaaramee tokko ta'e immoo wali jabeessuun waan dheengaddarra wal dhabdan